Maqaan Waaqayyoodhaa bara hamma bara baraatti kan eebbifame haa ta'u. Kun sagantaa TV mo'aatii wajjiniin waliin ta'uudhaan darbu sagantaa waaldaa amantoota guutuu wangeelaa Gullalleeti. Akkuma beekamu Waaqayyoo sagalee isaa irratti akkuma ibse waaldaa isaatti in dubbata. Kanaan duras waggoota darban keessatti Waaqayyo ergaa karaa garboota isaatii baroota darban akka inni karaa baroota adda addaa keessatti raajotaan yaada qabu saba Israa'elitti fidaa, akkasumas immoo kakuu haaraa keessattis immoo karaa ergamootaa karaa raajotaa waaldaa kakuu haaraatti fidaa akka ture hin beekama. Kun akkuma kanattitu jiru waaldaa keenyattis immoo Waaqayyoo baroota darban kana keessaa karaa garbicha isaatii tajaajilaa waaldaa keenyaa kan ta'e Raajii Eliyaasuu keessaadhaa ergaa qabatamaa, ergaa bu'uura macaafa qulqulluudhaa godhatee baroota keessattis raawwatee akka biyyaatti, akka waaldaatti, akka nama dhuunfaattis kan itti dubbatame raawwataa ture ta'uusaa hin beekama. Keessumaa immoo barreen gaddaa sagantaa TV mo'aa dirree wangeelaa jedhu irratti dhiyaachuudhaan walitti fufiinsaan ergaa Waaqayyoo waa'ee biyya keenyaa, waa'ee waaldaa kiristiyaanaa, waa'ee saba keenyaa, waa'ee lafa keenyaa dubbatee dhiyeessinee turuun keenya yaadatamaa. Ergooliin sunis immoo raawwataniiru. Akkuma kana bara kana keessas immoo ji'a onkoloolessa tokko bara 2012 kaasee amma fulbaana 10 2013 akka lakkoofsa biyya kanaatti tajaajilaan kun tajaajilaa waaldaa keenyaa Raajii Eliyaas fuula Waaqayyoo dura tureera. Ergaa yeroo ammaa kana ta'utti jiru immoo Waaqayyoo amanamaa gatii ta'eedhaaf, nama warra isa barbaadan gatii kabajuudhaaf, warra isa kadhataniif deebii waan qabuuf ani gara kootti iyyi, anis immoo wanta dinqisiisaa isaa sittan agarsiisa jedheenni raajicha Ermiyaasitti dubbate har'a sagalee isaa waan eeguudhaaf tajaajilaan kun yeroo inni guyyoota hamma kana Waaqayyoon duratti ture Waaqayyoo waa'ee waaldaa kiristiyaanaa, waa'ee saba keenya, waa'ee biyya keenya Itoophiyaadhaa ergaa inni itti dhi'ee mul'ise jira. Kanarraa kan ka'ee ergaa sana nuyi ariifannee raawwannee fulbaana 10 booddee sagantaadhaan amantoota keenyatti dabarsuudhaaf ture. Garuu haala yeroo dheeraa fuula Waaqayyoo dura kadhatarraan turuudhaaf kan ka'e isa booddee haalli fayyaasaa xinnoo gaarii gatiin turreedhaaf boqonnaa fudhachuutu irra ture. Kanarraa kan ka'e immoo onkoloolessaa gara 7 jalqabee walitti aansuudhaan gara onkoleessa 20 wayii keessatti ta'utti waaldaa keenya waaldaa amantoota Gullallee irratti sadarkaa geggeessitootaatti nuyi akka geggeessitootaatti dursinee dhaga'uudhaan amantootattis immoo walitti aansaadhaan itti himuudhaan akkuma kanas immoo geggeessitootaa wajjiniin guyyoota 3 fuula Waaqayyoon duratti kadhachuudhaan ergaa kana irratti turameera. Ammas immoo akkuma kana kanaan dura bara darbe godhame sagantaa TV mo'aa waaldaan keenya TV mo'aatii wajjiniin hojjettaa jirtu kanarratti ergaan kun akka waaldaa kiristiyaanaatti akka geggeessitootaatti ilaallee isa durii caalaa baay'ee saffisaan utuu nuyi deebii tokko hin laatin inni Waaqayyo dubbate baay'ee raawwataa, baay'ee ariifataa wanta jiruudhaaf ergaan kun immoo karaa miidiyaa kanaatiin namoota bira ga'e yoo ga'e, gurra namootaa bira yoo ga'e, Waaqayyoon kadhachuudhaaf, deebii laachuudhaaf, isa Waaqayyo hojjetaa jiru akka ariifatee hojjetu, diinni hamaan immoo bukkeedhaan isa cinaan ammeenya gara biraa tokko akka hin hojjenne, amantoonni akka kadhatan, akka waaldaan kiristiyaanaadhaa wal dadammassanii walitti himanii Waaqayyoon akka kadhataniidhaaf sagantaa kana irratti akka inni dhiyaatu waaldaan keenya ergaan kun akka darbu murteessitee, akka geggeessitootaatti murteessitee fuula kana duratti illee akka amantootaattis yeroo soomaaf sagadaa labsuudhaan Waaqayyoon kadhachuudhaaf qophaa'aa jirra. Kanumaaf iyyuu bu'uura akka ta'uudhaan mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1-2 isa jiru nan dubbisaa. Waaqayyoo bara duriis hin dubbataa, bara kana kakuu moofaa kana keessas hin dubbataa akka kana jedha. Kun mul'ata Yesuus Kiristoos isa inni ittiin wanta dafee ta'uun irra jiru hojjetoota isaatti agarsiisuudhaaf Waaqayyo biraa argateedha. Inni ergamaa isaa
waaqayyorraa inni ergama isaa waaqayyorraa ergee kana hojjetoota isaa hojjetaa isaa isa Yohaannisitti beeksise. Yohaannisis wanta waaqayyoo dubbate Yesuus Kiristoos isaaf dhugaa ba'uusaa hamma dhaga'eef hamma arge dhugaa ba'eeraadha. Amma nuyi waaqayyoo in dubbataa, garbicha isaa tajaajilaa waaldaa keenyaa isa waametti waaqayyo dubbateera. Garbichi isaa kunis immoo isa argeef isa dhaga'e geggeessitoota waaldaatiif dhugaa ba'eera. Nuyis immoo kanarra dhaabbannee bu'uura sagalee waaqayyootiin ergicha madaallee ilaallee ergaan kun sirrii qabatamaa waan amantoonni dhaga'uu sabii waaldaa adda addaa keessa irra jiraatan hundumtuu dhaga'uu qaban gati ta'uusaa murteessineedhaa fi ergaan kun akka inni dhiyaatu goonee jirra. Egaa kana keessatti akkuma sila seensa koo irratti isinitti hime ergaan kun isa yeroo kamiin caalaa baay'eensaa akkuma nuyi sadarkaa geggeessitootaatti dhageenya amantoota biraan ga'uu jalqabnetti utuu gara miidiyaa kanatti hin dhufin baay'eensaa raawwateera. Ergaan kun baay'eensaa akkuma jirutti amantoota keenya irratti himameera. Amma yeroo xinnoo keessatti immoo gaafa arginu akkuma bara kakuu moofaa akkuma bara ergamootaa isa waaqayyo dubbate sana keessaa kukkutanii waan adda addaa gochuudhaaf raajonni kakuu moofaa warri sobdoonni akkuma yaalanii barsiisa ergamootaallee garaarraa jal'isuu akkuma yaadan karaa waan adda addaatiin amma wantooti mul'atan jiru. Achi keessaa akka xinnoo keessaa bubbutanii fuudhuudhaan miidiyaarra oolchuu kan yaadamu jira. Kanaaf nu immoo akka waaldaa kiristaanaatti ergaa kana sirrii isaa bu'uura isaa isa dhugaa ta'e isa waaqayyo dubbate kana karaa TV mo'aatiin raajii Eliyaas kallattiidhumaan ergaanni dabarsu kana akka isin dhaggeeffattan, akka itti fayyadamtan, akka itti deebii waaqayyoof laattan geggeessitoonni waaldaa kiristaanaa addunyaa kanarra jirtan afaan kana dhageessan amantoota keessan walitti qabdanii ijaartanii gurmeessitanii sagantaa soomaaf sagadaatiin fuula waaqayyoo duratti akka deebii laattan jaalala gooftaa Yesuus Kiristoosiin kabaja guddaadhaan isin afeeraa. Ergooti kun biyyattii kanarratti garmalee saffisaan baay'ee raawwataa jiruudha gatii jiruudhaaf jala duukaa buutanii waaqayyo hamaa akka ittisu isa akeeka isaa ta'e immoo akka inni raawwatu akka waaqayyoon walii wajjiniin taanee barbaaddannu ergaa kana immoo lafa inni ga'uudhaan irra jiruun akka geessan waaldaa amantoota guutuu wangeelaa bakka bu'ee kabaja guddaadhaan isin gaafadhaa. Tumsa gootan hundumaatiif waaqayyo isin eebbisu. Kanatti aansuudhaan tajaajilaan keenya raajii Eliyaas ergoota kana duraa booddeedhaan itti fufaa. Waaqayyo baraaf yeroo keessan umurii keessan eebbisu. Ergaa kanaan ijaaramaa, ergaa kanaan jajjabaadhaa, ergaa kanaan du'a jalaa oolaa. Waaqayyo isin eebbisu. Nagaan waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Akkuma amma paasteriin beeksisee ergoota yeroo darban dhagaa turre akkuma kan ammas waldaan kiristaanaa dhageessee akka kadhattuuf waan waaqayyoo dhoowwaa jedhee akka dhowwitu waan waaqayyoo kadhadhaa jedhee akka kadhattu ga'een waldaa kiristaanaa isa waaqayyo nuun jedhu akka raawwannuufiti isinitti himna. Ji'a agayya tokko qabee amma fulbaanaatti waan waaqayyo dubbate fulbaana booda immoo onkoloolessa 8 irratti qabee hanga 22tti waldaa keenya keessatti kan dhiyaateedha. Ani isinitti himnu namoonni dhageessan hundumtuu kiristaanonni qulqulloonni geggeessitoonni biyyaas ergaa isin ilaallatu gaafa dhageessan waan gochuun isinirra jiraatu akka nama waaqayyootti yookiin akka nama waaqayyoon dhaga'utti gochuun barbaachisaadha. Waaqayyo ergaa isaatiin biyya hinoosha hin gargaara. Namoota waan hamaa dhufurraa hinoosha maqaa ta'eetiif hojjechuun gochuun ajajamuun barbaachisaadha. Waldaan kiristaanaa garuu irra guddeessatti gaafatamummaadhaaf hima malee waaqayyo waan biraadhaaf miti. Waaqayyo kana raawwachuudhaaf jedha tun ta'in ergaan gaafa dhufu akka oolluuf akka baraarruuf akka namoota oolchinuuf gargaarruuf kadhannuuf gara keenya dhufa. Kanuma ergan jedheetiin gara ergaa kootiitti galaa. Akkuma silaa isinitti himame
ji'a agayyaa gaafa lamaa ji'a 12ffaa bara 2012 iddoon kadhata kootii tun jiru waaqayyoodha deddeebi'ee mul'ata tokko natti agarsiisa. Mul'atichi muka guddaa ta'etu walakkeensa biyyattii keessaa dhaabbateen arga. Muki kun dameensaa irra guutuudha. Baalaaf dameesaa irraan kan ka'ees hin argamu. Asii ol guddaa gara waaqaatti kan ol ba'uudha yookiin asii ol gara samaayikiatti kan ol ba'uudha. Utuma inni ilaaluu garuu dameensaa irraa muramee hundeensaa duwwaan hafeen arga. Gooftaan gaafadhe. Maa inni jedheetanii gooftaa gaafadhe madandaamutti na hubadha. Mukni kun yeroo dheeraadhaaf kan dhaabate ta'uusaa yookiin kan jiraate ta'uusaa natti hime. Amma garuu jedhe Waaqayyo qullaa isaattan hambisa hundee isaa duwwaatu hafa. Isaafanii yeroo laadha hundee isaafanii yeroo laadha jedhe qottoo immoo jala kaa'e damee isaa erga irraa mure amma guutuutti erga damee isaa irraa muree booda guutuu isaa irratti waan damee tokko asii ol taatu hambiseetu hundee isaa jala immoo qaxaroo yookiin guyyaa akka nama beellama qabateetti irratti barreesseetu dhiise. Akka guyyaa biraa garuu mukichi ka'utti qaxaroo irratti barreesse. Namoonni waa'ee muka kanaadha waan isaan jedhan natti hime. Gooftaa gaafan gaafadhu kana booda kan kaasu hin jiru yookiin kan muru hin jiru bara dheeraadhaaf jiraate jedhu. Warra kanaanis warra hin muramu kan muru hin jiru jedhaniinis dhaabadhaa ilaalaa jedhe Waaqayyo gooftaan qullaa isaattanii amma inni dhaabatutti godha. Qullaa isaa garuu yeroo murtaa'eef hin jiraata. Lafa kanarraa hin darba. Lafattiin immoo hin boqotti jedhe. Ilaalaa qullaa isaa yeroo murtaa'eef dhaabata. Ergasii booda lafa kanarraa darba. Lafti kun hin boqotti jedhe. Yeroos lafti kun inni dukkaneesse gaaddidduun irraa ka'a. Gaarreen dacheen hundumtuu ifa argatu. Abdii inni badee deebi'ee dhufa. Ifni inni badee deebi'ee dhufa. Hin misooma jedhe. Namnis olii isaatti nagaa haasa. Waaqayyoo dhaabadhaa ilaalaa erga jedhee booda qullaa isaa amma yeroo murtaa'etti hin jiraata. Ergasii booda lafa kanarraa hin darba. Lafattiin immoo hin boqotti. Yeroos jedhe Waaqayyo gaaddidduun isaa lafa kanarraa gaarreen irraa dachee irraa hin ka'a. Lafti gaarri dachee irraa gaaddidduun isaa maqaa ka'uuf abdii inni bade hin deebi'a. Hifni inni bade hin deebi'a. Hin lalisas. Namnis nagaa walitti haasaa jedhe Waaqayyo. Yeroos jedhe ammas Waaqayyo gooftaan warri muka kanaatiin hacuucaman gadi qabaman mukeenii kan biraan biqiltooti kan biraan isaan lubbuutti jiraatu hin misu jedhe Waaqayyo. Ergasii Waaqayyo gooftaan waan diigamaa natti agarsiise yeroos qooda diigamaa agartan deebi'ee ijaaramaa hin agartu. Hubadhaa gaafas mukichi murameera. Qooda diigamaa agartan ijaaramaa hin agartu erga jedhee booda gaafas mukichi murameera. Kanaaf ijaarsi taa'achuu isaati. Mukoonni kan biraanis hin biqilu. Yeroos jedhe biyyicha keessa jiraachuu isaa namootan isin hin beekne eebba biyyattii warri ta'an sagalee isaanii dhageessisu. Mukni keessan inni kanaan dura jedhabes deebi'ee ija naqata. Nyaataaf ta'a jedhe Waaqayyo gooftaan macca. Abdii akkasiidhaati kenne. Bara 2012 waan dhufeen isinitti hima. Ani utuun kadhachaa jiruutu killilii lama natti agarsiise. Killilii Oromiyaaf killilii Sumaalee natti agarsiise. Killilii Sumaaleef killilii Oromiyaa garuu daarii isaanii irratti yookiin dembera isaaniitu lamatti baqaqaan arge. Lamatti baqaqa garri Oromiyaas
garri ama kililii Sumaalees lamaan isaantu walakkeensa isaa yookiin immoo lafa daarii ta'etu iddoo lamatti baqaqaatan arge. Karaa Sumaaleedhaa namoonni dhaabbataniiru. Karaa Oromiyaadhaas namoonni dhaabbataniiru. Lafa isa baqaqe sana duuchuudhaafiti biyyootti deebisu. Garuu ammayyuu utuu isaan biyyootti deebisanii lafti inni baqaqe sun asiinis karaa lamaanuyyuu gara oliif gara gadiitti itti dabalaadhuma adeema. Dabalataanis warri karaa Oromiyaadhaa dhaabbatan akka nama galateeffatuudhaa mataa isaanii gadi qabanii yeroo warra gamaadhaa galateeffatan, warri karaa kililii Sumaalee jiran garuu akka waan qirreetaa yookiin garaa keessatti waa isaan hafee gadda qabaniitu callisu. Ija isaanii irrattis kanan arga. Yaada waan qaban fakkaatu. Gooftaan gaafadhe. Gooftaadhaan maa inni jedhe. Inni gooftaanis akkas jedhe. Rakkinni lamaan isaanii gidduu jiru hin dhumneedhe. Ilaa hubadhaa. Rakkinni lamaan isaanii gidduu jiru hin dhumneedhe. Biyyootutti deebi'eedhe. Haa ta'u jedhaniidhe. Kan inni deebi'ee irra buufame biyyoodha. Kan inni itti deebifame biyyoodha. Yeroo eeggata malee deebi'ee tarsaa'e. Amma tarsa'utti immoo yeroo tarsa'utti immoo namoota fudhata gadiidha. Ammuma ammaatti iyyuu namoota baay'ee fudhateera yookiin nyaateera. Jedheetu ammas waan natti hime Waaqayyo. Kan itti deebifame iyyuu biyyoo miti jedhe. Biyyoo miti kan itti deebifame iyyuu biyyoo miti jedhe. Namatti deebisan jedhe. Namaatuun akka inni duudu godhame, namaan akka inni duudu godhame malee biyyoo miti jedhe. Kun immoo yeroo eeggata jedhe. Ammas gooftaan akkasinaan jedhe. Eliyaas yoo si dhaga'u ta'e warra biyya geggeessanitti himi. Yoo ta'uu baate garuu dhalootatti darba rakkinnichi jedhe. Ammas Waaqayyo gooftaan akkasinaan jedhe. Yoo kana ta'uudhaa baate aduu walakkaa ilaaltu jedhe. Walakkaa guyyaa guutuutu hin ta'in aduu walakkaa ilaaltu jedhe. Kun naa galuu baannaan Waaqayyoodhaan maa inni jedhe. Maaliif isin jedhen. Namni guyyaadhaan ba'ee galuu yeroo inni itti rakkatutu dhufa jedhe. Erga jedheetii Waaqayyo gooftaan waldaan kiristiyaanaa kana kadhachuun akka ishee irra jiraatu, Waaqayyoon barbaaddachuun akka ishee irra jiraatus achumaan natti hime. Ilaa hubadhaa, gahee guddaan waldaa kiristiyaanaafis jira. Geggeessitoota warra biyya geessaniifis jira. Kana ta'uudhaa baannaan garuu miidhamatu ta'a. Hin hafne, dubbichi hiikamee hin dhumne jedha Waaqayyo. Ammas gaafa 3/12 bara 2012 hagayya keessa jechuudha wantan argeen isinitti hima. Gaafa 3/12 bara 2012 namoota lafarratti gadi kufanii sagadan yookiin kadhatatan arge. Akkasinaan jedhe Waaqayyo. Yeroo biyyattiin boqonneerra jennutti wanta ta'uun sitti maa kottu jedhee na waame. Isa natti agarsiise. Yeroo biyyattiin boqonneerra jettutti ilaaya jarana dhaggeeffadhaa. Waaqayyo gaaf tokko biyya kana hin boqochiisa. Kun abdii keenya kana Waaqayyo dubbateera. Isa jalqabaa irratti dhageessanitti yoo taatan Waaqayyo biyyicharraa muka muree kaasuu qaba. Gaaddisi isaa hin ka'a. Abdiin hin dhufa. Hifin dhufa. Akkuma kana immoo gara fuulduraatti waan isinitti himu qaba. Waan Waaqayyo abdii gale. Yeroo biyyattiin boqonneerra jettutti garuu waan lamatu wal falma jedhe. Waan lamatu wal falma naan jedhe Waaqayyo. Falmii waan lamaan gidduu galti jedhe. Humna wal qixxeeffatanii falmii waan lamaa gidduu galti jedhe. Ispoortiin akkasiidhaa biyya keenya hin jiru garuu namoota wallaansoo wal qaban natti agarsiise. Wallaansoo wal qabanii kililii yookiin seerkilii keessaatii warra wal baasuudhaaf waliin taaggalan natti agarsiise. Falmiitu akkasiitu dhufa. Wal qabdii akkasiitu dhufa. Wallaansoo akkasiitu dhufa. Kana gidduu galti biyyattiin. Kana keessa immoo wantoota lafattii keessaa burqan ba'antu jiru. Mineensa kan ta'an, namas kan miidhan. Isaantu lafa keessaa bifa waangoodhaan yeroo isaan laficha keessaatii burqan natti agarsiise. Isaan immoo nama ajjeesu jedhe. Isaan immoo nama ciniinu jedhe. Isaan immoo miidhaa geggeessu jedhe. Ammas Waaqayyo
falmiin kun arrumayyuu jira jedhe Waaqayyo. Yeroos garuu hin jabaata jedhe. Eewu amma harkaa nama buusuu dadhabutti nama geessisa jedhe. Gidduu isaaniitti namoota baay'eetu miidhama yookiin dhuma jedhe. Yeroos jedhe Waaqayyo Gooftaan yoo kun hin taata jechuudha. Falmiin kun fiixaan ba'a yoo ta'e akka amma jiranitti kan biraa sun itti fufee falmiin sun hin ta'a yoo ta'e isaan isin kan hin beenne ilaa biyyattii keessa isin kan hin beenne isaanis nuyi jirra kan hin jennetu laficharraati burqa jedhe. Laficharraati burqa isaanis nuyi jirra hin jenne jiru ammumayyuu jiru garuu jirra hin jenne laficha keessaatii burqu jedhe. Laficha immoo xureessu jedhe. Ilaa dhaggeeffadhaa waan isaan biyyattii keessatti godhan waan biyyattii Waaqayyo akka dheekkamu godhudha. Yeroos dheekkamsa Waaqayyo bobeessu isaaniidha. Warri dhageessan dhaggaa warra isin dhaga'anis dhageessisaa jedhe. Kan ammoo Waaqayyoon anaan na kadhadhaa jedhe. Wanta gochuun isinirra jiraatu hamma godhaa jedhe. Ilaa hubadhaa waan amma biyyattii keessatti godhamaa jiraaf jirri isaa hin beennetu gaafa sana garuu humna isaanii ittiin falmii isaanii gaafa bakkeetti baafame garuu laficha irratti ta'a. Lafichi immoo xuraa dheekkamsa Waaqayyoo immoo bobeessa jedhe. Ammas gaafa 5/12 bara 2012 wanta dhufe waldaa kiristaanaa keenyatti kan dubbifame ammas isinitti hima. Waaqayyoon utuun kadhachaa jiru ammas waqaa na waamee mukni laficharra jiru haamamee muka biraadhaan bakka bu'uudhaaf jedhe. Sagaleedhaan na dhageessise. Hinaamsisinaa jedhe sagalee isaa baasee hinaamsisinaa jedhe. Ani immoo Waaqayyoon achumatti gaaffiin gaafadhe. Muki hin murama malee hinaamamaan jedheen ani immoo. Inni immoo deebisee akkasinaan jedhe. Muki gaafa muramu seeraan murama. Muki gaafa muramu kaayyoodhaaf murama. Waan barbaachisaa ta'eef murama. Kuni garuu akka hin fayyannetti haamama. Wal duukaa cirama. Gooftaan gaafadhe maal gochuutu nurra jira yookiin maal gochuutu nurra jira. Ilaa addanatti waan isin hubachuu nurra jiru. Mukni inni jalqaba Waaqayyo hin murama jedhe isa hin barbaachifne biyyattii irratti gaaddisa fideedha. Mukni nama Waaqayyo jedhu kun namaan jedha sabaan jedha. Ammas yeroon itti dubbadhu yeroon hin jiraata waa'ee mukaan qabee inni gara koo fide yeroon isinitti himu hin jiraata. Amma na hubadhaa sabaan jedha yookiin namootaan jedha Waaqayyo. Nama muka bakkee kana dhaabatuutiin jedha miti. Maal gochuutu nurra jira jedheen Waaqayyoon gaafadhe maal gochuutu nurra jiran jedhe. Waaqayyo deebii akkasiinaaf deebise. Isinii wajjin ta'een haamtuu isaa harkatti qaba. Isinii wajjinan dhaabadha. Sanyiin mukichaaf hiddi mukichaa kan banneef kadhadhaa jedhe Waaqayyo. Ammas ofii keessaniifis biyyichaafis kadhadhaa jedhe. Garuu jedhe Waaqayyo Gooftaan Maccaa. Mukichi haamamee bakka mukichaadhaa muka biraa agartu jedhe. Yoo dhowwitan garuu ofii keessanis muka sanas dhaloonni itti fufus achumatti muka sana arga jedhe Waaqayyo. Itti fufee Waaqayyo Gooftaan akkasinaan jedhe. Baa Wallaggaatiif kadhadhaa jedhe. Ilaa kana giddumatti Waaqayyo gara koo fideetu baa Wallaggaatiif kadhadhaa jedhe. Qaama akka qaama namaa ta'ee baa Wallaggaarra ejjetu garuu dukkana uffatuun argi. Siiliinsaa yookiin bifisaa bocisaa boca namaati. Garuu dukkana uffatee jira. Isa kanas itti fufeen Gooftaa gaafadhe. Laficharraa dukkana fidanii dhaabuudhaaf jedhu jedhe. Dhoowwaa jedhe. Yoo ta'e garuu jedhe Waaqayyo Gooftaan yoo ta'e gaddatu ta'a jedhe. Hiyyatu ta'a jedhe. Ilaa dhaggeeffadhaa waa'ee baa Wallaggaa kana Waaqayyo irra deebi'ee lafa inni itti dubbatu jira. Akka nuuf galuutti lafa inni itti ibsu jira. Iddoo sana na hordofaati. Dhaggeeffadhaa. Kanaaf egaa gaheen waldaa kiristiyaanaadhaa akkuma Waaqayyo gararraatti nutti himee kadhachuudha. Hiddii fi sanyiin muka kanaadhaa lafa kanarraa yookiin lafa jirurraa badee muki biraatiin akka bakka hin buuneetiif. Namaan jedha malee mukaan jedha miti Waaqayyo. Akka isaan hin haamne.
Ani muramannaan munni muramu seeraaf murama akkaataatti muramu qabaati jedheeti. Kana natti hime. Gaafa torbaadhaa bara 2012 ji'a hagayyaa keessaa isa dhufe immoo isinitti hima. Gaafa torbaa ji'a 12ffaa bara 2012 immoo isa dhufe isinitti hima. Ammas mul'atatti muka baay'ee walitti baay'atanii jedhananii arge. Muka baay'ee walitti baay'atanii xixiqqi jedhanii dhaabbatanii arge. Bal'aadhas lafa bal'aas qabatee jira. Isa gidduu garuu amma dirree kuwaasii kubbaa miillaa kan ta'u dirree boolla qotamaa gadi fagoon arge. Boollicha keessa immoo bishaantutti guutamee tanan arge. Bishaanichi garuu dhuganii kan jiraatan utuu hin ta'in dhuganii kan du'anidha. Isaa wajjiniinani harka namaa immoo arge. Harki namaa immoo mukeetii sanarra naanna'a. Dhagaa na hubadhaa. Ammas muka inni Waaqayyo jedhu kun nama walitti baay'ee, nama lafarra baay'ee iddoo bal'aa qabatee kan jiru. Gidduu isaa immoo boolli qotame. Boolla guddaa hanga kuwaasii meedaa kan miillaadhaa ta'u. Kanarratti harki naanna'a. Harki naanna'u kun harka isaa duwwaan arga. Harka isaa duwwaan arga. Isa fo'ateeti cabsa achirraati. Isa keessaa ol ba'ee jiru cabsa achirraati. Isa iji namaarra bu'ee ilaalu beeku cabsa achi keessaati. Gaafa cabsu immoo caban taane cabsa. Boolla sana keessa buusa. Boolla sana keessa buusa yookiin isa qotame sana keessa buusa. Mukeetiin sun hundumtuu erganni keessa bu'eeti argu. Sagalee isaaniis dhageessisu. Lixanii baasuu garuu hin danda'an. Gochuus hin danda'an. Anis sagaleen dhagaye. Ammayyuu inni mukeetii kana muru hin qabamne jedhe. Ammayyuu ilaa hubadhaa ammayyuu inni mukeetii kana muru. Inni mukeetii kana muru cabsu hin qabamne jedhe. Gooftaan gaafadhe. Ilaa ammaatti gooftaatu natti himaa jira. Ani gooftaan gaafadhe. Amma gooftaan gaafadhe. Gooftaadhaan maal gochuutu irra jira jedheen gooftaa gaafadhe. Gooftaanis harkichi haa qabamu jedha. Boollichi immoo haduudu jedha. Gidduma mukichaadhaa yookiin gidduma sabichaadhaa qotamee jira. Namni sagalee isaa kan inni dhageessuuf kan inni iyyuuf isaatiif jedheeti. Garan deebineetti lubbuutti deebi'ee hin jiraannetti gadi darbatama. Ofiisaa gidduutti arga. Ani aboon isinii ta'aatii. Boollicha duuchaa kun dhalootatti hin darbin. Gaafa 7/12 bara 2012 wanta ta'in isinitti hima. Kun already biyya keenya keessatti argineerra. Paasteriin sila beeksiseera. Akkuma himuu jalqabneetiin wantoota baay'ee raawwatu jalqabanii gaafa onkoloolessa 8 waldaa kootti kan inni dubbifame raawwii isaa jalqabeera. Garuu isaan dhuma jettanii baay'ee hin dagatina. Hin dagatina. Walitti fufiinsaanii biyya keenya keessatti alaabaa Itiyoophiyaan amma ittiin bultu harka baatee bosona keessa fiigu argi. Gidduu bosonaa lulluuqaa fiiga baatee. Gidduu bosonaa yookiin caakkaadhaa fiiga. Akkasittan arge. Harkicha qabu sana qaamaa wajjiniin adda baasee hin agarre. Hin beeku sirriitti garuu mul'atichaan ilaalan ture. Ergasii booda gooftaan gaafadhe. Baandirichi warra biyyattii eegan bakka bu'a naan jedhe. Dhaggeeffadhaa. Warra biyyattii eegan yookiin immoo waraana biyyattiidhaa ta'u bakka bu'a. Jiruutu waraana biyyattiidhaaf baay'ata naan jedhe. Guyyaa akkasiitu dhufa jedhe Waaqayyo. Ilaayyaa saba Waaqayyoo namooti dhageessan hundumtuu hubadhaa. Guyyaa akkasiitu dhufa. Yeroo akkasiitu dhufa. Jiruutu baay'ataa fedhe. Karaa isaan nagaadha jedhan fiigichoon kun jalqaba jedhe. Akkuma sila isinitti hime already fiigichoon kun jalqabeera. Ani Waaqayyoon harifadheen waldaan kiristiyaanaa maal gootu? Nu maal gochuutu nurra jira hin jedheen. Deebii Waaqayyoo dhaggeeffadhaa. Gahee keessan dhaggeeffadhaa. Waldaan kiristiyaanaadhaa haa kadhattu jedhe. Biyya haa eeddu jedhe. Dhala godhatte haa eeddu jedhe. Lakkaa
dhalli godhanne waldaa kiristaanaa kee jirtu waldaa kiristaanaati eegaa. Gaheen guddaa waldaa kiristaanaadhaatiif kenname kanatu naaf gale. Dhala godhatte haa hedduu. Ijoollee ishee haa hedduu. Nagaatti haa guddiftu ijoollee ishee. Fuudhaaf heerumaan haa geessu. Waan fuudhaaf heerumaan hin geenye biyya mudachuudhaaf jiraati hubadhaa. Haa kadhattu waldaan kiristaanaadhaa. Waldaan kiristaanaa kana dhageessan hundumti keessan kadhadhaa. Ta'aa jiraachuusaa hin haasa'ina. Sanatti ta'e kanatti ta'e miti gaheen keenya guddaan Waaqayyoon kadhachuudha. Ta'uu baannaan garuu ijoolleen xixiqqoon nuti illaa jirturlee gara sanatti akka deemtu godha. Waan amma gartan kun caafiisee ta'a. Gara sanatti harkisa. Waldaan kiristaanaa kadhattee jennaan garuu Waaqayyoo hasumatti akka inni dhaabatu gochuu danda'aati. Inni gaafa torbaa 12 ji'a 12ffaa bara 2012dhaa Waaqayyo natti himimmoo. Egaa amantoota guutummaa biyyattii keessaaf addunyaarra jirtanii kanarraadhaa yeroodhaaf jennee asirratti dhaabna. Torbee isatti fufummoo torbee isin dhageessifna. Walitti fufiinsaan ergaa kana gara keessanitti dabarsina nu hordofaa. Gooftaan maccaa lafa jirtan hundumaatti isin haa eebbisu.